بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota hordoftoota TV Hamilton, kan foddaa TV Hamilton saaqattaniin hordofaa jirtan, kan biyya keessaa kan biyya alaa, nageenya rabbii isinirra haa jiraatu isiniin jecha. Hadhas tola rabbii kennaatiin, fedhii rabbii kennaatiin, sagantaa teenna bareedduu shahru ramadaana, shahru tagyiir, jiina ramadaanaa, ji'a jijjiiramaatii tajennu qabannee isinii dhufnee jirra. Sagantaan keenya, sagantaan har'aa, sagantaa kutaa sadaffaa qabannee dhufnee jirra. Hanga dhuma sagantaatitti nu hordofaa isiniin jenna. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa hawaasa keenya, hawaasa kabajamaa, hawaasa bareedaa, rabbiin baatii babbareedaa, baatii kabajamaa rabbiin nu kaahee bakka itti wal geenyu, bakka nuti nafsiyyaa keenya leenjifnu, bakka ofii keenya leenjifnu, leenjinee bakka ofii keenyaaf illee nama faayidaa taanu rabbiin nu kaa'u isaatiif alhamdulillahi rabbil aalamiin jecha. Egaa baatiin ramadaanaa kuni tokkoffaa wanni inni nurraa barbaadu yoo immoo wanni nuti isa keessa gochuu qabnu keessaa waan yeroo baay'ee hawaasni keenya dagataa, waan ammallee namni irraa gariin namaatis, hundi namaa yoo jechuu baannellee, gariin namaallee irraanfatu keessa kan yeroo ramadaanaa keessatti dammaqamee waan silaa yeroo sana qofatti fayyadamuu hin qabne yeroo hundaa ta'uu qabu keessa tokko quraana qara'u. Fakkeenyaaf Nabiin Rabbii alayhi salaatu wasalaam اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأمتي لأصحابه. قرآن قرأ، bar quraanni kuni guyyaa qiyaamaa abbaadhaaf saahiba ta'e yoo waa'ummoo jechuudha, manguddoo ta'e dhufa jedhan. Kanaaf hawaasa keenya kan nuti waan ramadaanii dhufu kana wanni nuti gochuu qabnu quraana rabbii qara'u. Maaliif jennaan يوم القيامة يا قومي وقال الرسول يا رب إن قومي هذا القرآن مهجورا. Yaa nabii ni jedhan jenne, ergamaan ni jedha, yaa ummanni, yaa rabbii kiyya, ummanni hanqoo quraana kana dhiifamaa godhanii jiru jedha. Yeroo kana keessatti gaa wanni nu barbaachisu quraana rabbii qara'uun takraara akka meemee immoo wanuma kanuma ta'u wajjiniin salaftonni, salafuun saalih, akkamitti immoo jechuudha baatii kana keessatti akkamitti qara'aa turan yoo jennu waa hedduu kaasuu dandeenya. Fakkeenyaaf Egaa jiini ramadaanaa ji'a jijjiiramaati jenneerra. Ji'a jijjiiramaa kana keessa maaliidhaan jijjiiramuu qabna? Qabna. Quraana rabbii Jijjiirama qara'uudhaan ittiin jenna. qabnu keessaa inni tokkoffaan quraana qara'uudhaani. Quraana qara'uu kun, quraana baay'isuun kunuu jijjiiramarraayii jechuu kaaftan. Kanaafuu quraana kana akkamitti qara'uu qabna? Mi akkami jijjiiramna? Hangam takka qaramuu qabna? Fadaa'illi quraanni qara'uu qabu maali? Ji'a ramadaanaa kana keessatti salaftoonni akkamitti turan? Waliin turan? Haala kamiin Ji'a ramadaanaa kana jijjiirama isaa kana keessa akkamitti jiraatu waan jedhamu nu kaasaa jirtanii, mee akkamitti jiran? Fakkeenyaaf amma uummanni nuti torban osoo duraan dursine, amma fakkeenyaaf qalbiin ilma namaa kuni quraana irraa ifannaa qabaachuun jedhan akkuma Usmaan jedhetti لو طهرت قلوبكم ما شبعتم من كلام ربكم yookaan لو طهر قلوبنا ما شبعنا من كلام ربنا jedhe. Osoo qalbiin keenya qulqullina qabaatte kalaama rabbii keenya irra mallee wanni hin quufnu ture jedhe. Har'a namni osoo kan baaticha kanaa osoo hin taane yeruma kaanuyyuu namni guyyaa keessatti quraana rabbii yoo hin qaraan, guyyaa tokko keessatti safaa tokko haa ta'u, wurdii wurdii jennaan waan ofirra kaayatu qaba namni, halkan keessaa ka'ee qara'u haa ta'u, guyyaa keessaa qara'u haa ta'u. Alhamdulillah rabbil alamin, yeroo ammaa namni jawwaalatti baadhatee deema, akka durii boorsaa kaayatanii deemuun barbaachisu. Akkuma guutuun guutuutti silaa quraana rabbiitiin musaahib ta'uun goddinyaa ta'uun silaa isa ture. Kanuma ta'u wajjin immoo namni keenya baatii ramadaanaatti deebi'a. Garuu salafuna saalih akka jedhu quraana itti qaraa turan. Akka imaamu Shaafi'ii fakkeenyaaf jechuun baatii ramadaanaa darsiin halqaan illee dhaabbata ture jedhan. Namuutuu galgalaa ganama quraana qara'u jedhan. Akka imaamu Shaafi'ii irraa saamutu marraa 60 afaan nama buusu jira jedhan. Kana jechuun maal mee? Marraa 60 jechuun baatii tokko keessatti guyyaa 30 keessa marraa 60 buusuu jechuun guyyaatti meeqa ta'u? Guyyaatti yeroo lama ta'u. Kanaaf kun meen akka keenyatti tu ilaalle nuti fakkeenyaaf inni gariin hirribaan fixu jira. Halkan akka barbaade taa'ee guyyaa immoo hirribaan fixutu jira. Waa hedduu hirrina qabna. Isa kanarraa deebine baaticha ramadaanaa nurra dhufe kana immoo quraana rabbiitiin fixuun deebisee immoo inni hifdii haffazte, inni quraana keessa sammuu keessa rabbii sii kaa'e takraara gochuudhaan inni namaan dhaabbachuu qofa miti dubbii. Ati bar waan namaan hin dhaabbadhu deebisii immoo jechuudha ofii keetiif waan kana ibaadaatti ni jechuu qaban. Fakkeenyaaf immoo quraana kana takraara gochuun isaadha ibaadaatti niyyate rabbi biraa waa argadha jechuu. Inumaa jarri gadiin maal jedhanii, ana na ajaa'ibe jedheen, yeroo hirribni natti dhufe Quraana Rabbii inuma Quraana Rabbii hoggaan Quraana qara hidumti narraa deema jedhe. Maal hirriba maali dhiifte jennaan lakki Quraana narraa ari'e jedhe. Meenu kun osoo jechuun Quraana qaraanuu nu qabamu osoo isa jechuun otoo Quraana qaraanuu miti gaafa jechuun nageenyaan jiru gaafa nutti dhufa. Kanaaf hawaasa keenya waliin nu jennu namni Quraana qaraate namni Quraana juusa tokko haa ta'u eenyuun haa ta'u namni hamma danda'u yoo Quraana sana karrare Nabi Rabbi alayhi salaatu wassalaam laa aquulu alifun ألف لام ميم حرف ولكن ألف ألف حرف ولام حرف وميم حرف حرفي فكان ألف لام ميم جتشو كان كيسا سواب صد ماركة تك تك كوسا كودن كونين باي فمي جتشو كان وان تاتي فواسا كي جتش كان كيسا تبوني نجباتشو كم نو قرآن ربي كرولا Egaa waan bareedduu kaaftanii insha Allah Rabbiin nama itti hojjetu Rabbiin taasisu. Jiina Ramadaanaa jijjiiramaa ta'e egaa jennee wanni ittiin jijjiiramuu ni dandeenyu Quraana Rabbii keessa qara'uudhaan takraara isa godhuudhaan jijjiirama finna malee waan biraa uffata keessa bibbitatuudhaan waan garaagaraa bitatuudhaan jijjiiramni dhufu jechuu nu dhaamtanii insha Allah Rabbiin nama itti hojjetu haa taasisu. Inni biraa ammoo Rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam ji'a Quraanaa kana keessa haala Quraanaatiin akkam ture waan jedhu laalla. Jiini Ramadaanaa kana keessa Rasuulli alayhi sallallahu alaihi wasallam Qur'aana mudaarasaa Jibriil waliin godhaa kaanu yudaarisuhu Jibriil na'am Jibriil muraajaa waliin godhanii jedhan. Akkasuma immoo jiini Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ji'a kana keessa fala Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam ergama Rabbiittu jedhanii ariifataadha jedhanii min arriihil mursala bubbee ariifattuu taate irra kan bakka itti ergamaa jirtu san deemuuf san irra rasuulatu irra ariifataadha jedhanii sahaabaan rasuula keenya nu himanii turanii. Kanaafuu wanni godhuu qabnu ji'a Ramadaanaa kana keessa hawaasa keenya yaa uummata keenya kabajamoo jaallatamtoota Qur'aana irratti haa jabaannu jijjiiramni kanaan dhufa. Akkasuma immoo Qur'aana kana qara'uu kanaan maal jechuudha ji'a Ramadaanaa kana qofaa miti Qur'aanni kan qara'amu. Aadaa godhannee ji'a Ramadaanaa kana keessa du'aayii kadhattee Rabbii ofii kan kee kadhattee ji'a kana keessa akka yeroo biraatitti illee Rabbiin Qur'aana kanarraa jechuu ji'a kana keessa jijjiirama godhuu barbaanna kadhadhu jechuu ni barbaanna. Ji'a kana keessa waan si dhibe jiini kun ji'a barakaati jijjiiramaati jenneerra waa marti ka rizqiin si dhiphattee jirte ka dhibeen si rakkiftee jirte ka waa marti si rakkiftee jirte jiini ji'a milkiiti akkasitti of jijjiiruu ni qabnaa jechuu ni barbaanna. Egaa waa'een Quraanaa kuni wallaahi baay'inaan nama yaachisa. Maaliifi namni tokko kalaama Rabbii namni Rabbii wajjin haasawuu barbaade Quraanaa haa qara'u jedhe. Kana jechuun maanaan isaa inuma bar nama qaaree Quraanaa maleekaan jechuudha itti dhiyaatteeti namni Quraana qara'u namni collummaa yoo qabaate Quraana yoo qara'u maleekaa wajjin illee akka jiru beeku. Kanaafiyyuu hawaasa keenya wani nu jennu Quraana Rabbii haa baay'isnu. Waa biraa baay'isuu baanne hamii daddaatiin haasawa biraatiin dachee isaatii balleessuu dhiisnee jechuudha Quraana Rabbiitiin of haa jijjiiru jenna. Egaa mee kan biraa immoo wanni isin jettanu wanni ilmi namaa barbaachisu tokko maal akka jiru yoo jennu fakkeenyaaf amma baatii Ramadaanaa kana keessatti dubartoonni Islaamaa inni sila fakkeenya bakka sila hin jirre fakkeenyaaf kan shari'aa Islaamaatiin hoogganamu jilbaaba adda addaa uffachuudhaan uffannaa akka hin taane malee sila uffataa turan dhiisanii gara Rabbiitti deebi'uudhaan lakkiin sila nu keessa turre sun sirrii miti Rabbii keenyaan buluun soommana qofaa miti qaamaan illee mul'isuu qabna kan jedhamu. Kana jechuun dubartiin sila baatii kan duraa keessatti fakkeenyaaf jilbaaba shari'aan kaa'e qaama isii sila Rabbiin sattaradhu jedhe sana sattarachuu baatee Ramadaanii dhumnaan da'awaa tokko dhageesse Rabbii isiitiifis immoo silmattuyyuu wanni namni ilmi namaa kun gaafa waa laaltu xiqqisuu waa nyaanni kunis xiqqishuu amma tokko sammuu namaa kana akkuma sila jennu sagantaa bira dabarsinee turre sammuu namaa kana waa godha nyaanni kun gizeewwan deebisee namni kun nyaatuma kana gaafa dhiisu Rabbiin illee yaadachuu keessa jira. Kanaafiyyuu dubartiin Islaamaa kan seera jechuudha shari'aan tokko tokko faallessu uffannaan faallessaa taate gaafa Ramadaana keessa yoo deebite atillee uffannaa kee kan itti jabeeffattee amma duniyaarraa galtutti zalaaqiitti ta'uu qabda jennaan. Egaa waan bareedduu kaaftanii waa'ee Quraanaa kaaftanii amma asirratti wannan jechuu barbaade jiina Ramadaanaa jijjiiramaa ta'e jenne idaaratul waqti kaasuu barbaade. Ji'a Ramadaanaa kana keessa yeroo kee ofiitti fayyadamu. Jijjiirama tokko keessa amma akka dura dubbatanitti salaafu saalih ridwaanullahi alayhim yeroo jiini Ramadaanaa seeneetiin hin jedhu ilmi barsiisuu iyyuu hin dhiisan. Hin dhaaban halqaan illee hin dhaabatti. Halqaan illee hin dhaaban. Inni dalagaa dalagullee dalagaa ofii dhiisee masjidatti gala. Kana jechuun yeroo ofii kana saamatudha. Zikrii zakkaruudhaan. Fursaa waqtii Ramadaanaa kana saamatuudhaaf dhiisanii achi gargalan. Kanaafuu hawaasa keenyaa waan jennuun jiini Ramadaanaa ji'a barakaati. Jijjiiramni ittiin dhufu keessaa tokko idaaratul waqti. Yeroo ofiitti fayyadamu. Yeroo ofiitti fayyadamu. Yeroo ofii tana. Yeroo ofii fayyadamuu kana keessatti wanni jechuu barbaanne uummata keenyaa waan dhaamsa goonuu fi ji'a Ramadaanaatii fi Ji'a gayrii Ramadaanatti inni addaan baasuu wanni ati beektu waan duraan hojjetu tokko dhaabu. Maarri amma waan jennuun uummata keenya yaa hawaasa keenya qeerroo fi qarreetti abbootaa fi hawwata keenya. Ji'a Ramadaanaa kana keessa sooshaal miidiyaa fayyadama yeroo namaa namni keessatti. Tiktookii fayyadama waan garagaraa. Waan silaa fakkeenyaaf sooshaal miidiyaa jedhama shaagalu fayyadama. Ji'a Ramadaanaa kana keessa cufi jennaan dhaamsa goonaaf. Maalidha? Amma ilmi barsiisuun khayriidha. Kanuma waliin uummanni maal godhama salafuun isaanii hin dhaabu. Qur'aana Rabbiitti deebi'u. Qur'aana Rabbiitti deebi'anii zikrii Rabbiitti galanii masiidatti galanii. Kanaafuu ji'a Ramadaanaa fursaa isaa kana saamatu itti wanni argamu keessaa jijjiiramni yeroo ofiitiif fayyadamanii waan duraan hojjetan san dhiisanii ofirraa cuftee dhiiftee zikrii Rabbii godhuun ooqaata kan keetiif fayyadamuudhaan ibaadaa heddummeessuudhaan sunnaa heddummeessuudhaan amma jijjiirama jirraa jeti fakkeenya jijjiirama kaafna waa'ee yerootiin wal qabsiifne nam tokko duraan fakkeenya yoo salaata zuhrii dhaqu raka'aa lama qofa salaata. Zuhrii fakkeenyaaf sunnaan rawaatibaa jedhamtu jira. Sunnaa dura deemtu fi booda deemtu. Waajiba jala deemtu jira. Gaafa ji'a Ramadaanaa kana ooqaata fayyadamu maal godhuu qabda? Osoo salaanni zuhrii waajibni sun hin geenye dhuftee safuudha waliin qabu qabda. Ooqaata keetiif fayyadamta. Khayriidha waan ta'eef. Khayriidha waan ta'eef. Akkasuma ammoo wannaa baate dura irratti arba'aan salaatte eegasii lama salaattee bifa kanaan ooqaata keetiitti fayyadamuudha jennaan. Ji'a Ramadaanaa jijjiiramni kan ittiin dhufu gaafa kana jijjiiramni. Akkuma immoo Nabiin Rabbii alayhi salaatu wasalaam man sallaa fil yawmi 12 falahul janna. Falahul janna waan jedhaniif. Sunnaan tokko sunnaa guyyaa sa'aatii fakkeenyaaf jechuu 24 kana keessatti halkanii guyyaa keessa namni raka'aa 12 yoo salaate sunnarra jannanni isaaf jira wanni jedhaniif akkuma ammas hin kaastanii salaata zuhrii waajiba dura 4 yoo salaate booda 2 yoo salaate asriillee akkuma kana dura yoo raka'aa 2 yoo salaate yookaan 4 yoo salaate akkuma kana waan hawaasa keenya biratti beekamaadha yeroo ofiitti fayyadamuu keessa. Ammas immoo wanni nu hawaasa keenyaan jennu yeroo baate Ramadaanaa kana dargaggeessi keenya Islaamaa kuni bakka hundaayyuu uffata isaanii bareeffatanii kaan kuufiyyaa kaayyatee kaan dawrii kaayyatee haala jiru tokko namatti tola. Garuu wanti kun immoo Ramadaanii dabarfannaan dabra. Amma baay'inaan ni agarra magaalota keessatti magaalaan faan yeroo kana Ramadaanni gahu egaa dhiifama nuuf godhan hawaasni keenya dargaggoonni keenya dhiifama hunda namaatu ishee fakkaata. Kana jechuun bar wannichi uffannaan kun gaariidha jechuuf uffatama. Wanni kana jechuu kaasuu barbaadee fi uffannaa uffattu kana ati uffannaa diinal islaam jennaan uffatte. Shamarran islaamaatis uffannaa diinal islaam jennaan jilbaaba uffachuudhaan waan isliminnaa fakkaatu uffatte. Waan kana waan yeroo Ramadaanaa kanatti deebitee uffannaa kee tolfatte ati dargaggeessa islaamaa waan uffata islaamaa uffatte akhlaaqa islaaminaa baadhatte san Ramadaanis jalaa dabre gaafa dabre duddubbatti hin deebiin. Namni qaayidaa isaa fuuldura adeema malee duuba hin deebi'u. Kana waan taateef hawaasni keenya egaa namni gariin inuma yeroo baatii Ramadaanaa kana keessatti waan hundi gurra isaatiin illee qalbii isaatiin illee kan inni jedhu waan hin taane hin dhaggeeffatu. Kun jijjiirama Ramadaanaa. Garuu silaa wanni kun yerochi haa qabaatu malee yerochi cimaa ta'u malee haraaminaan isaa yeroo duriitu illee jira. Waan baatichi kun dabarfannaan deebisee jechuudha namatti illee waan na jedhu miti. Kanaaf hawaasa keenyaan waan akkanaati illee qabannee deebinee akkasiin soommanuun deebisees immoo osoo kun hin dhufiniinis immoo of jijjiirree yaada hamaa bakka hin taane irraa kaa'uun kun waan nu barbaachisu keessaa tokko. Eeguma kaaftanii waan bareeda kaaftanii jiinni keessa jiru jijjiiramaati Ramadaanii jechuun sagantaan kennaa. Sagantaa san keessaa waa'ee ooqaataatti fayyadamuu jennee kaafnee turre. Wakazaalika asiyaam soomni kuni jijjiirama qalbiilee namaa fida. Tagyiiru liqaswatil quluub. Qalbiin namaa goggoyti. Qalbiin namaa ni goggoyti. Hin goggoyti. Goggogiinsa kana maaliidhaan deemsa namni yeroo Ramadaanni dhufe kana biqiraatil Qur'aan. وكذلك بالذكر والصلاة والنوافل. كنس مال برباكيسا مالي في ألا بذكر الله تطمئن القلوب. نعم. ذكر ربي كان قلبي نماتون راها أرقتي بريدي يا هوا سكيننا واي وقتي في كاسي يروح التو كيرون تينا قريتين تينا شباب نكينا يرو أما سوشيال ميديا كان رتي وان غرغرا dhaggeeffatuu danda'a. Muuziqaa garagaraa dhaggeeffatuu danda'a. Kun ammoo waan qalbii nama goysuurraa. نبي ربي عليه الصلاة والسلام ما يبر وان كان يجرن لأن يمتلئ أحدكم جوفه ما جرن ملان يوكا ون وسك نقول رسا قوتو تيو يوكا غراسا قوت الرا ولا رجلن وان حرام قوت موسى رجلن كناف وان سلا بكا وان تانين يروسنا بلسيتو بلسيتو سني أسدبته قلبي تنتي قرآن فيدم يجو برباد كان يجون جين رمضان أكون قلبي نماجيسا قلبي غوغين قلبي نما في نمر ديم سوان تأفي يستي ديب يجون barbaannaa hawaasa kennaani Wanni irratti ittiin deeman ammoo waan haraama ta'e kanneen kan dura dubba kakkaafne saniin irraa dhorgamuudhaan akkasitti namaa dhufaa. Akkasuma ammoo wanni kun kan ittiin beekamuun ibaadaadha. Akkasuma ammoo sunnaa heddummeessuudha. Akkasuma ammoo sadaqatuudha. Yeroo kana keessatti. Yeroo kana keessatti maalidhaa fi khayriin dalagamu martinuu dachaa deebiti ji'a Ramadaanaa kana keessa. Kanaafuu yaa uummata keenya yaa hawaasa keenya jiini Ramadaanaa jijjiirama dhufee namarra dhufuun kun jijjiirama hin jedhamu beeki. Kanaaf amma. Inni sirra dhufuun jijjiirama hin jedhamu. Ati jijjiiramuudha malee. Ati keessa jijjiiramuudhatu jijjiirama jedhama. Inni amma dhufeera si bira tara. Erga dhufte otoo jijjiirame mun jijjiiramne nafsee fantee gaafachuu qabda. Silumattuu duniyaan kun jedhan akka yaabbii colleeti yookaan yaabbiidha. Duniyumti kun yaabbiidha jedhan. Ati fiiguu baatte illee nima fiiddi jedhan. Kana jechuun jiichi kun sirra dhufuu ati itti fayyadamuu baattu illee simarra dabra. Simarra. Kana waan taateef akkuma nabiin Rabbi alayhi salaatu wasalaam gaaf tokko minbiratti ol bahanii aamin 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 gisee sadi jedhanii jennaani maali saabonni rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam gaafannan maaliif yaa rasuula Rabbii jennaan tokkoffaa keessatti maal jedhan nama baaticha Ramadaana kana qaqqabee khayriidhaan argatiin Rabbi rahmata irraa fageessu. Inni kadhate Jibriili inni aamin jedhe nabi Rabbi alayhi salaatu wasalaam. Kanaaf baaticha kana qaqqabdee ati khayrii isaa dhabuun waan guddaa tokko talakkaa'uu qabda. Deebisees immoo nama haadha abbaa fa'aa qaqqabatee nama khayriitti hin ooliin haatiniif abbaan ammallee duniyaarraa galan abboo Rabbi rahmata irraa fageessu jennaan aamin jedhe. Sadaffaa irratti immoo nama jechuun amma maqaan koo biratti dubbatamee jennaan salliin irratti hin buufne jedhan. Salawaata irratti hin buufne san Rabbi rahmata irraa fageessu. Kana jechuun koo jiichi kun nurra dabaree dhufe jennaan nurra otoo nutti hin fayyadamiin dabarfannaan khasaaraa guddaatti akka beeku. Egaa amma waan ajaa'ibaa kaaftanii amma Rasuulli alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii jiini Ramadaanaa isarra dhufee laal. Jiini Ramadaanaa irra dhufee jijjiirama dide. Kan Rasuulli amma asirratti du'aa'ii itti godhanii Aamin jedhan sun. Anfu jedhan suni funyaan isaa lafatti haa maxxantu jedhan suni namni jiini Ramadaanaa isarra dhufee odoo isa keessa khayrii dalagatee milkaa'in jechuudha. Kanaafuu yaa hawaasa keenya Ramadaanni yoo nurra dhufee miilaa shan irra dabruu qabu jenna. Jijjiirama akkanaatiin. Jijjiirama keessa eeyneef simannee akkasi nurra jijjiiramuu qaba jechuudhaaf dhaamsa uummata keenyaatti dabarsina. Egaa kaawwanni jijjiirama Ramadaana kana keessa ittiin dubbatamu waa baay'eetu jira. San keessaa illee ammoo maal beektan silatul arhaam. Firooma fufuu jechuudha. Rahima ofii kana maxxanfatu, sufatu, salaama gaafatu. Ji'a Ramadaanaa kunilleen ji'a barakaati. Ji'a ammoo keessatti namni walitti araaramu, ji'a namni dubbisu bifa kanaan illee Ramadaana akkasitti isaan jijjiirama fidanii. Akkuma isin jettanu namni keenya illee yeroo sana keessatti yeroo Ramadaanaa kana keessatti arjummaa baay'ee qaba. Sinumattuu sheexaanicha kanaatti iyyuu ilma namaa kanaa wanna godha malee namni khayrii irraa hin jibbu. Waan yeroo sanatti of qopheessu san waan yeroo sana malee arjummaa yeroo sana argate san sila arjummaa jechuun firooma fufuu jechuun yeroo biraas osoo barbaachisu yeroo khayrii ta'an. Yeroo khayrii waan ta'eef kaafne. Yeroo khayrii waan ta'eef yeroo jiini Ramadaanaa jaawaa martuu khayrii keessa dachaa deeffamtu jenneerra. Rahima ofii maxxanfatuun silattu yeroo kamiyyuu barbaachisaadha. Atuma ta'uu. Hattaa salaanni yeroo kamiyyuu namarraa hin haftu. Salaanni nawaafilaa yeroo marayyuu hin jirti. Quraana qaruu yeroo mara hin jirti. Garuu ji'a kana keessa wal caalti jechuu barbaanneetti. Amma akkuma dura sagantaa duraa keessatti dubbannee turre Rabbiin keenya kun guyyaa kanallee uumee wal caalchise. Ji'allee uumee wal caalchise. Jummaan baatiin Ramadaanaatii fi baatiin biraa wal caalti. Fakkeenyaaf ji'a Muharramaatiif kan biraa wal caalti. Guyyoonni kun wal caalan. Kanaafuu jiini kun ji'a kabajaa baatiin tun baatii ulfaattuu waan taateef keessa kaafne kanaaf akkasi keessa akkasitti khayrii akkasii dalagannee akka nurra dabartu jijjiiramni akka kanaan dhufaa jechuun hin barbaadeeti maal dabaluu barbaadda. Egaa wanni jiru ammas wanni nuti hawaasa keenyaan jennu dingata amma yeroo keenya kana keessatti namni bakka baay'ee tura. Kan ribaadhaan jireenya qabeenya isaa horuu jira. Kan waa hundaan ammallee qabeenya kana fakkeenya qabeenyi kun keessatti zaman amma keenya ammaa kana namni wamaa argamtu malee bakka isiin argamtu malee haa argamtu malee akka nabi Rabbi alayhi salaatu wasalaam akhiru zaman keessatti jedhan namni garuma isaatti waan garaa isaatti argannaan waa tokko laa yubaali rajul. Na'am eessa akka dhufe ahiyya min alhalaal am min alharaam eessa akka dhufe akkamitti akka dhufe hin beeku ture jedhan. Isa kanallee ati ulamaa islaamaa biyya keessa jira. Waan hamma fakkeenya namni magaalarra jiru ulamaa gurguddaa jira. Waan ribaa taate irraa fagaatuun waan halaal taate qofa walitti qabachuun akkuma Rabbi nuu jedhu yaa ayyuha rusul kuluu min xayyibaati Maa razaqnaakum. Fakkeenyaaf ambiyoota illee kan Rabbi ajaje, kan ammallee muumintoota illee kan Rabbi ajaje rizqii barakaarraa nyaachuudha. Kanaafiyyuu wanti jechuu qabnu namni sila fakkeenyaaf bakka hin taane turte, namni sila ribaa adda addaa keessa turte, daftee of yaadattee qabeenyi kee baay'atu illee gaaf tokko suma biraa dhabamte jechuu beektee daftee of yaadattee gama Rabbiittis deebi'uudhaan duuka jira waan kana keessaa tokko isa jechuu fi waan Ramadaanaan wal qabatu san keessatti gama fakkeenya namni Ramadaana keessa faa yoo ribaa nyaate maaltu keessa jira. Iddumaa akkuma jennu otoo maasiyaa yeroo biraatti illee jabaa ta'u yeroo biraattis haraamatu ta'u yeroo san keessa illee akka haraama ta'e wanni jabaa akka ta'e namni keenya akka baru jechuu xiqqishoo yaadachiisuu barbaanna. Kanuma ta'uu wajjin egaa hawaasa keenya wallaahi wanni nurraa barbaachisu waa baay'ee jira. Wanni kun waa baay'ee gaafa ta'u nuti kun hawaasni islaamaa kun gama Rabbiitti waan isa dhiyeessuu barbaaduun karaa kamiin Rabbii kiyyaan ammallee walitti dhiyaadha. Karaa kamiin akkuma waa'ee salaataa kaasaa turre namni baay'een isaa yeroo biraa ammallee amma waan nama dhibbu kan keessaa immoo nama ibaadaa fakkeenyaaf jechuun salaata salaanni kan soomana kana faa soomanutu jira. Jaldeetuma soomana kana nima soomana soomanni kun jedhan akkuma deebinu aadaa soomana aadaa jira jedhan soomana ibaadaatu jira jedhan. Kana jechuun kan ibaadaa jechuun ati nyaata tokko yoo dhiifte kan aadaa yoo jenne soomana aadaa soomana ibaadaa jira. Soomana aadaa jechuun maanaan isaa ollaan nyaata dhiiseef dhiifteetuma kan Rabbii keetiif butamuu amrii Rabbii keetiitiif of waachuun ni jenne zim jetteetuma yoo mallee namni ollaan kee nyaata dhiiseeffates yoo dhiifte tola waa tokko bu'aan qabu. Maal jedhama? Aadaa jedhama. Kan ibaadaa immoo maal inni? Maaltu narraa barbaachisa? Dhiiroo nyaataaf dhugaatii qofa dhiisuu qofatu iyyuu narraa barbaachisa moo waan ulaagaallee qaba jechuu inshaallah hawaasa keenyaan nafsiyyaa keenya haa jijjiirru bakka jirrurra haa kaanu jechuudhaaf hawaasa keenya waan bareeda kaaftanii akkuma amma isin kaaftan waa'ee Ramadaana jijjiiramaa keessatti hadiisa amma dubbattan kanarra waa'ee dabaluu barbaade rasuulli keenya alayhi salaatu wassalaam maal jedhanii man lam yadaa qawla zuur wal amala bihi falaysa lillahi haaja fi an yadaa ta'aamahu wa sharaabahu jedhan. Namni jecha kijibaatii fi waan garagaraa itti dalagatuu hin dhiisin Rabbiin nyaataa fi dhugaatii isaa dhiisuudhaaf hajaa hin qabu jedha. Kanaafuu yaa hawaasa keenyaa kabajamtoota dhaggeeffattoota daawwattoota keenyaa Ramadaana kana namarra dhufu osoo hin taane waan duraan dalagan namni duraan sobu namni duraan dhara hojjetu waan garagaraa hojjetu yoo kan hin dhiisin taate nyaata qofarraa of qabuun siyaamni nyaataa dhugaatii qofarraa of qabuun faayidaan takka hin jiru. Waan shari'aan irraa dhoorgite irraa dhoorgamanii dhaabbatanii akkana jijjiiramni Ramadaana keessaa nama argama malee nyaataa dhugaatii dhiisuun nyaataa dhugaatii irraa of qabuun jijjiirama akka hin ta'e hadiisni kun waahira nuu kenna. Egaa kanaafuu hawaasa keenya daawwattoota keenya waa hedduu haasaa turre inshaallah amma sa'atiin keenya gara dhumaatiitti deemaa waan jiruuf hanga yeroo biraa walitti deebinuuf asumarratti isinirra dhaabannaa nagaa Rabbii keessa nuun jiraadha. Egaa hawaasa keenya wallaahi waa hedduu kaasaa turre waan nurraa barbaachisu ulaagaalee ibaadaa Rabbiitis ta'e deebisee sodaa Rabbiitis ta'e waa hedduu kaasaa turre namni deebisee yeroo isaatti fayyadamuun Quraana Rabbii qara'uun zikrii zakkaruun jichi kun dhufee sirri tarkaanfachuu qofti bu'aan hin jiru. Gahuu qofaan osoo hin taane itti fayyadama akka taane akka jechuudha nama ofiifis qophaa'ee nafsiyyaa ofii sana qulqulleeffatee waan barakaa kana jicha barakaa kanatti fayyadame kan bara hedduu kan bara ammallee hedduu soommanee Rabbi irraa galata argatu nu haa godhu jecha. Egaa wanni jennu immoo waa'ee sobaa kaastanii turtanii nabiin Rabbi alayhi salaatu wassalaam dubbittiin bakkii kun jabduudha. Waa'ee soba alaa wa qawlu zuur alaa wa qawlu zuur ciqilfataa turanii jedhan ciisaa ture bakka sanatti ol ka'e jedhan. Kanaaf ati hawaasa keenya yeroo sana keessatti arraba keenya isaa qabnu soba adda addaarraa ragaa soba adda addaarraa waa hedduu gara namni hundinuu nu beeka garuu hawaasni keenya waanuma beeka itti fayyadamuun nu dhibe waan ta'eef inshaallah namatti fayyadamuun waa godhu jecha. Egaa dunyaan silas egaa akkuma jedhamu sa'aatiin keenyas waan xumurarra deemee fi amma sagantaa biraatti walitti deebinutti nageenya Rabbii keessa nu turaa jecha. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.